Oromoo tokko Rabbi haa godhu. Aannan sa'a tokko Rabbi walitti nu haa godhu. Hamaa nurraa haa qabu. Hoosataan haa fayyu. Ka hidhame haa hiikamu. Ka bosona kee deemu haa galu. Biyyi nagaa haa dhufan. Walittuu nu gaha. Oromoon haa ititu. Sabaa fi sablammiifillee abbaa taheera. Hundi nu jalatti haa bulu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Horaa bulaa deebana. Oromoo gabraa. يا ربي نقانو ولشت نقانو بولش وردارتا نقانو قد إريتشا نقانو تولش ورمو تكمان وتولش ورول جالات نتولش ورابو لك نقان رفت نقان قالا قطة waan kana gaanu bulche nagaannu haa oolchu daafi sababiin haa oolchu walii galteen haa kennu biyyuma teenyallee biyya nagaa rabbi nu haa godhu irreessa kana irreessa gammachuu nu haa godhu ka jaalalaa nu haa godhu ka tokkummaadhaa nu haa godhu nagee Ija qalbiirraa naan bisaa rabbi halkan nagaan bulle guyyaa nagaan nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu irreechi keenya kunoo ol ka'eeti irreechi keenya guddina nuu fidaa jira irreechi keenya ammallee irreecha guddinaa nu haa ta'u hora finfinnee offollee hora arsadii nu haa offolchu waaqni odaana bee nu haa offolchu waaqni caffeetumaa nu haa offolchu waaqni tuulama sadeenii nu haa offolchu waaqni jaangalaan nu haa offolchu waaqni hora jaangalaan nu haa offolchu offoltee kana offoltee milkii nu haa godhu hambaye kuni akkuma dhufe kanatti nagaan manatti nu haa galu biyyi keenya biyya quufaa haa ta'u gadaan rooba biitti quufaa gabbina. Waaqa uumamaa gurraacha gara tokkicha maqaa dhibbaa kana jeestee gumaan baasne nagaan bullee nagaan nu oolchi biyya keenya biyya nagaa godhi irreessa keenyallee irreessa milkii nu godhi egaa anammanan beekaa bakka nanee wallaalee rabbitti guutaa waaqayyo haa guutu gadaan quufaaf gabbina. galma jira Nufolcha kan nagaan nu bulchee nagaan nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu tolaaleen oolchee nu haa bulchu gadadoo nu haa lagu gadaatti nu haa bulchu biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu irreessa kanallee irreessa milkii nu haa godhu nu akka jennu waaqni haa jedhu gadaan roobaa nagaa biyyi quufaa gabbin. Doofolcha Oromoo doofolcha tuulama doofolcha waaqa uumamaa waaqa jechaan kan hundaa lafa jechaan kan hundaa sagaltama gabraa saglan booranaa turan barreentummaa lafa gurraatti magraa waaqa gurraacha garaa garbaa waaqa yoo miila bobbaafne miira bobbaafne sixee sentee roorii daldalaaduu godhi malkaa fitisse godhi luuxxuu jaaba godhi macaaf tuulamaa biyya fincaan tuulama sadeenii biyya hora jaanii biyya hora jaangalaan biyya odaa nabee biyya odaa shananii biyya gadaa shananii biyya mercuma shananii biyya waraana shananii biyya alangee shananii waaqaama shanii nuum kan nagaan bulle nagaan oolch tolaa wajjin oolch hamaan garagar qajeelch taa gaaddisa qajeelch murteechaa murtii qajeelch jireenya fayyaa qajeelch kunoo irreecha hora finfinneetti baanee irreeffachaa jira yaa waaqayyo nu oofolchi oromoo keenya hundaa nu oofolchi biyyumaa nu oofolchi keechummaa keenya nu oofolchi nagaan mana keenyatti nu galchi nagaan addaan nu galchi kana fudhaa. Nuuf kalcha ayee waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaalee mugaraa taliilaa jeeftee gumaa kan hin baafne waaqa kennitee namarraa fudhanne galanni si haa ga'u waaqa tuulama sadanii galanni si haa ga'u waaqa bokkuu shananii galanni si haa ga'u irreechi teenya irreen keenya nu haa jabaat tokkummaa nu haa kennu galgalaa kanama waaqni nagaa nu haa roob biyyi teenya nagaa haa taat bara gadaa meelba kununtuu dhufee waaqayyo ammallee irree isaanii haa jabeet muudanni dhufullee akkanumatti ani isaan caala hojjetu haa taasisu tokkummaa kanni jaalala kanni isaa nu haa kennu qaxxisa qeerransaa nu haa kennu jabina leencaa nu haa kennu
qarummaa qabalee nu haa kennu horaa badhaadhaa gadaan gabbina. Faatee waan ni dhagayi lafti dhagayi gadaan dhagayi gadaamojiin dhagayi dololooyaas yaa agabbis cinii sangoom sangaa hundabs oromoo biifaa ta'i biiftuu ganamaa ta'i ariituu dhaqqabi deettu jalaa bayi waaqaraa qarsaa ta'i qaraa waraana ta'i fuudhaa oddeessi haa qajeel uumaa gudeenni haa qajeel deettuu rifanee naa qajeel yaabbataa koora naa qajeel darbataa iboo naa qajeel murataa murtii naa qajeel taa'aa barcumaa naa qajeel kadhatataa waan isaa haa qajeel toltu gadaan rooba gabbin. Amirtan tulaadhaa tolaan nu haa ga'u amaan nu hundiin haa ga'u galchi bakkee haa ta'u bakkeen nagaa haa ta'u namoon deettee haa ta'u lolli dannabaa haa ta'u biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u gadaan kun immoo gadaa alamii haa ta'u irreessi kun immoo irreessa nagaa nu haa ta'u an biyya biyyaa ba'e an bakka bakkaa ba'e immoo nagaadhaan immoo dhufee maltuun kun immoo nagaan hangalu waaqni nu haa godhu oromoo keenya nagaa nu haa buusu ilmaan oromoo tokko nu haa godhu kan nutti malmoo nurra haa deebisu akkasuma egeree egereen nu haa ga'u kunoo hora finfinnee of kallee hora arsadiitiin immoo nu haa ga'u egaa nagaa. Tole na offolcha rabbi nagaan bulle nagaan nu haa oolchu tolaasaa wajjin nu haa oolchu amaan gargar nu haa oolchu biyyi biyya nagaa nu haa ta'u nageenyi dhugaa nu haa ta'u kunoo hora finfinnee dhufne irreeffachuutti jira irreessa rabbi nu haa hoffolchu hora arsadi rabbi nu haa hoffolchu waaqni gadaa shaaniitti nu haa guutu waaqni barcuma shaaniitti nu haa guutu waaqni irra shaaniitti nu haa guutu eebbisaan namaa haa ta'u barsiisaan waaqaa haa ta'u xurii barsee rabbi nu haa lagu gadaan roobaa nagaa bixuuba gabbina. Naree bisaane uffalcha kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu waaqni biyya tanaa nu haa dhaga'u caffeen tun nu haa dhageechu abboo oromoo afaan tokko haa godhu waliigaltee haa kennuufi biitteenya biyya nagaa nu haa taatu abboo barsiisaa waaqa haa ta'u eebbisaan nama haa ta'u galatooma. Kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu biitti nagaa haa taatu biyyoon nagaa haa taatu oromoon nagaa haa ta'u Itoophiyaan nagaa haa ta'u malkaan nagaa haa ta'u tulluun nagaa haa ta'u Itoophiyaan nagaa haa ta'u Afrikaan nagaa haa ta'u nagaa. Waaqa sikkoo mandoo mandi iroo porri siiroo dhallee guutul mugur gadaa gadaa gor biyyateen biyya nagaa nu gor biyyateen biyya nagaa afaan takkaa nu gor irree takkaa nu gor irree tenna takkaa nu gor biyyateen biyya nagaa nu gor biyya araaraa nu gor yaa rabbi Allah yaa rabbi keenya ummata kana afaan takkaa nu gor biyya misoomaa nu gor yaa rabbi Allah yaa rabbi keenya murtii nagaa murtii murramsoo murtii murdabbaa bakkaati yaa rabbi keenya ummata oromoo kan ummata afaan takkaa nu gor yaa rabbi keenya araaraa nu keenya yaa rabbi misooma nu keenya yaa rabbi dhugaa keenya nu mul'isi yaa rabbi Allah mul'isi amallee fiixaan nu baase yaa rabbi Allah bara murtii murasoo murrabbaa bakka murshee karaa Hussein yakun gadee. Wani nagaan nu oolche bulche nagaan nu oolche akka nu jenne nu jedhi malkaan nu dhagayi birraan bariitee birraa dhooterraa nu hambisi biyya teenya biyya nagaa nu godhi hamaan barbaannu nageenya barbaannaa biyyi teenya nagaa nu haa taatu hamaadhaan gargar nu haa oolchu tolaa wajjin nu haa oolchu biyyi teenya biyya araaraa haa taatu tan caakkaa jiru haa galu ilmi keenya nu haa araaramu anin jedhe waaqni haa jedhu gadaan gabbina. Bee waaqayyo galataa argatu barra nama ciqinu baasa sin dhugee galanni kan waaqaa haa ta'u irreechi kun irreecha milkii nu yaa'ee ta'u irreecha milkii nu yaa'ee ta'u irreecha nagaa nu yaa'ee ta'u kan tokkummaa nu yaa'ee ta'u kan jaalalaa nu yaa'ee ta'u garaa bal'aa nu yaa kennu obsa nu yaa kennu guyyaan guyyaa nagaa nu yaa'ee ta'u malkaa nagaa nu yaa'ee ta'u bara nagaa nu yaa'ee ta'u haa of kala. Karannaan keenya waaqaa lafaa ga'u karannaan keenya waayinaa dhaga'u karannaan keenya waaqaa lafaa ga'u karannaan keenya waaqaa dhaga'u karannaan keenya waaqaa lafaa ga'u
Oromoo galanni kee waaqa haa ga'u. Oromoo galanni kee waaqa haa ga'u. Oromoo waa yaadde waaqayyo haa dhaga'u. Oromoo araarri sii haa bu'u. Oromoo araarri sii haa bu'u. Oromoo araara malee kan nu baasu hin jiru. Oromoo dukkana duuba ifa jira. Oromoo araarri sii haa bu'u. Nagaa.